Nama wallolleeti na ciniine poolis. Maaltu na ciniine? Namaan na ciniine. Nama hoggaa jettu namuma normaal moo vaampaayeri moo maraataadha. Maraataa si ciniine hoggaa jaan dhageenya jirra. Hay. Namuma normaali poolis. Laal wallolleeti lafanna darbee. Mataa kana gubbaa laal bikkiin hin ciniine hin jiru bikke hedduu na si ciniine. Kolkolow foon dhabeeti akkan jenne mataadha si ciniine. Maali gishtaatti fakkaatee moo habbukaadha. Hay. Anis dubbitu naaf hin galle. Ammaan tana ani isin bira kasasuuf hin dhufe. Amma murtii keessan maali? Ammaan tana maxriyaa hatattamaan hoottu jettu barreesseetiin sitti kannaa itti geessita. Yoo si jalaa dide immoo nuutu deemee dirqiin fida. Kuni haarra si cicciniine. Borummoo nama nyaachuurraan oolu daddafnee adabuu qabna. Tilal ilmoo harreetti jentala minilik budii hojitti qomaatitti qamaacitti mala baakee gochuu dhufte budaadha nu nyaachuu dhufte intala goojee intala budoo intala warro ballaash intala safaarii mala baakee gochuu dhufte eenyu abbaakeetiin barbaade dhufte harreen kana asin jiru kan hudduu tolsi dhawu haadharaan talaaf hankeeti fi hudduun kee wal fakkaatu intala minilik intala qomaaxaa intala qamaacaa intala haati kee baranda irratti si ulfoofte mala baakee barbaacha dhufte haadha lattee be haati kee harree irraa si dhalte baranda irratti si ulfoofte shamtitti qomaaxaa luka qomaaxaa afaan kee qomaaxaa harki kee qomaaxaa hudduun kee qomaaxaa mala baakeetti barbaacha dhufte bakka kana ijoollee oromoo malee ijoollee minilik hin jira inta haadha ramee tan affase sin laalamee hafuura baafadhu sin laalaate dhiira gaafatan intala haadha gidiraa akkattatti dubbattu ilaala intala haati kee shamtu intala hudduun keetii fi afaan kee wal fakkaatu intala burbura haadharaa qanqalitti mala baakee gochuu dhufte lummuutii kee baatte intala haadharaa asi ijoollee oromootiin jedhe mala baakeetiin barbaade dhuften jedhe barani shamtitti harreen aziraa kan hudduutti si naqu intala haadharaa eenyu naafka gadi buuse ajooftitti hafuura baafte hafuura si kuta xirooftitti haadharaa buda gooje qamaaca orro ballaash Anti gadi bu'aati suuraa ceerra kaawwattee bakka kana seenaatu kolkolloo deema suuraa cee ofirraa jijjiira. Intaa suuraa wanni irra kaawwattanii warri suura hin taane irra kaawwattanii seenina bakka kana. Nama silaan kenni takka natti maraatu warri itti morama bineensuu maraatu sariifaa gaabana fi qaalaasa. Eenyu abbaa ishiitti kan seenaa. Odargaddaa warri harrama darraatan ishee odargaddaa asinan gachasanii ilmaan haadha rawanatu ijoolleen tuulamaa nama na rabsitu jennaan sin dhuguma seetanii faala xaan hudduutti sin naqalmaan haadha burburoota kan hudduu sin burbure manyaqoota kan manyaqxan dafi dubbadhu gurba mala baakee barbaade dhufte yookaan rabsi yookaan harrafamtee buuta tortora dafi dubbadhu Angkala hara raati gadi bu'i kamala baakee gollotamtee asirratti jecha orfoo. Taap godhi mucaa taphirraa gadi taap godhi ati dhiira miti sirraa sirraa bureen maaltu si maxxansu. Gadi taap godhi warri kenni warri ganni ilaa akkatti kennachuu irratti tulaa akkatti mucaatti maal gaafatu jecha dhaabbate. Mala baakee kanii barnuti raban beelli se jennaan xiqquma ishiiti illee qoyka amma waa meeqa barreessanitti fakkaate naataachuu karee ballaati qamaacaa yeroo ballaa lijooti ilmaan haadharaa ilmaan diqaalaadha ilaanatuma baakee kan irratti gadi sin galabbate falaxaan hudduutti sin naqa ilmaan haadha keessa malee abbaa keessa hin beekne diqaalota ani goota kan jette kootu abbaa dhalataniifu ani goota kan jette koosse amma arrabsi ganni yaada yaadee saroonni jala deemu. Alaabaan gurgura kaatee intalli ganniin tun amma gizee Joordan jirtu sana ishiidha uffata abbaa gadaa uffatu yoo hojjiki yaargi. Ishiidha intala haadha intala saaraa midduu keetti agalu maqaan kee maal saaradha yoona oroballooshidha. Yoona zinniqiciinoo zinnimiciinoo simish. Mana bara yanchi simish. Inaatish bahaja ya waladachሽ babaranda ያረገዘችሽ የእንትን ቤት ልጅ የጠጅ ቤት ልጅ ጁማታ ምን አባሽ ፍለጋ መጣሽ ኮልኮሌ የሚጨላት ቃላ ገራት ባተሬ ፍንፍኔ ባንስት ቆፈጭ ተንተላ ሀራ ረመዳን የተስበለቻ
du'a namaa lubbuu namaa irratti qoosaa jirtu miti. Mijayyoo duuti irratti qoostu miti. Sinis boron duutu saarota haala raasni immoo allaattis nyaata ilmaan kadhatu. Shaxxanni maal mana nagooti jiru. Qalcate. Profaayilii xilaata kee irra godhattee nagalchi jettaa galooloo si ajaani. Profaayilii xilaata kee irra kaawwattee xilaata koo profaayilii irra kaawwattee nagalchi jettaa galooloo si ajaani. Mana kee agartaa jinnii matarratti baattee jinnii si haa qabu. Seexantitti luka qaafira. Xilaata koo profaayilii irra kaawwattee nagalchi jettaa qurquritti qiraqembitti. Gooftaa koo nagaan na oolchi jedhee jechisiisaa dubbatee dubbisiisaa. Xilaata koo profaayilii irra kaawwattee nagalchi jettaa. Oduma akkatti si argu nagaan na oolchi gooftaa koo jedhee jechisiisaa dubbatee dubbisiisaa. Yaa baraka qurquritti qirabitti. Xilaata koo profaayilii irra kaawwatteeti nagalchii jetti. Galooloo si ajaani. Jabanaa gurraacha gooftaa kootti nagaan na oolchi. Galatoomi lubbuu jedhee jechisiisaa dubbatee dubbisiisaa. Intala balaan deemtu intala eegee qaanqee mana tiktoka kiyyaatiin gubinarraa gooftaa kee. Ummata kolkolee kanarra akka dhiyaa gooftaa kootti nagaa qabbana naabuusi gooftaa koo rimootii na nyaachifte kana ilmoo namaatti na deebisee abbaa kiyyaati. Sha'aa bulgiiftii to'ate. Xiqqoos dhagaa jennee dhagaa bari. Jabanaan kunii fi dubartiin tiktok kanarra tokkichi. Afaan muraa. Dhugaa rabbii. Lubbuu galatoomi. Qashtii namaa. Aragaggaa amee sab jidduu kat warra komentii makaattuu kat yaa gooftaa koo eessa dhaquuf mee nagumaa isin garuu. Nuti kassannee miisagna ariiftiiti. Qindii yaabbachuuni qindii akka nu toluuf. Guyyaan damoosa kiyyaatti sarraa du'aayinaa godhame. Damoosa koo kiisii too keessa kiisiin tee guutuu ataatu jaame guyyaa jimaatatiin. Guyyaa jimaatatiin torban har'aa qinqinii kan natti naqxe torbee har'aa immoo barakaa isaa natti har'a immoo good morning baby. Torban har'aa qinqinii natti naqee har'a immoo riftii na haa kenname gooftan koo. Mee taragaaggaa warri komentii kun mee si haa jabeessu yaa naa kadhadhaa. Kiisiin tee duwwaa haa taatu. Fagaarri tee duwwaa haa taatu. Ilmoo sheexanaa hudduun tee duwwaa haa taatu. Good morning lubbu. Kolkolo. Abbaa warra keetti hudduu tee duwwaa si haa argu. Duwwaa si haa godhu barreessii dadhaa. Hebiyaa namni akka tuna dubbisaa ijoollee akkuma dubbadhu taatanii fi amma achi yuutuub irratti geeffachuuf bara waan anjee hundaa bu'uuratanii na dubbistanii koomentiidhaani achi siqxanii immoo yuutuub irra geeffachuuf taatanii. Dhabame isin haa godhu. Dhabama ta'aa isin haa dhabu. Gooftaa koo dubartii faana qolaan irraa dhabe akkatti eessaaf jiguun jeeme akkatti kaatallaa akkatti isaan barreessan hin qophisu. Qobaa akkatti urgaa'u yee tokko malee warri kun tokko malee cici tokko malee dhugaa rabbii bunni biyya arabaa kuni yee Itoophiyaa barnaan lammeessitti jedhe akkatti nama laalan yoo ati ishinii xiccee nama biraatti kennu taate naa lammeessi akkatti ija qorru wayii nama laalan Itoophiyaa keessatti bunni kun widdii atti Dubaay keessatti kunoo ishinii jabanaa kana guutuu qobaa keessa xumna ijoo qobaa keenya sararii tolche akkasuma. Kophaa kan koyyootu. Jabanaa irsa kiyaati. Jabanaa kana irsi koo Itoophiyaa naa fidee naalaa cabde uraagen takka uftee funyaan naalaa cabse funyaan si haacetu uraagen takka naalaa cabse mana keenya kana ufteeti uraagen takka uftee jabanaa kana naalaa cabse mormasaa maal ofirraa qabaasanii. Inni cabee jennaan ani boonyaan namichi immoo kana naa bite hin booyin jee Afrikaa supermarkettii deemee jechuudha dhugaa rabbi. Irsa kiyyaana yaadannoo irsa kiyyaatti abbaa warra kiyyaa ka Itoophiyaa san ana nyaatu. Gaafa muti jabanaa kanaa cabu maraadhe halkan hirriba dhabee bowwaa bule achumaan namichi kun booyin jee kan guddicha kana bitee naa fide.
Gurage afaan qolaanta ka dhuftee mana keenya kan neela galaafatte isii haa galaafatu. Gowwassi ilmoo tortortu waan nyaa inagarree waan dhuge inagarree ilmoo citto gowwassi kan neela teechee komentii barreessitu ilmoo kifti deemtee mana qulqulleessuu kan neela teechu. Biyya ufumaa uftee mana koo yala teessatti gowwaadhaan jirti ilmoo re'ee. Gowwassi ka oduu qursii nyaateen komentii naa barreessitu gowwaadhaan jirti bari jiru ufumaa akkatti yaa rabbii kottetu. Obsee ta'uu gara ta'uu lubbuutu. Gooftaa koo nagaan na oolchi abbaa koo nagaan na oolchi. Firfirii kootu garuu nyaadha faraffattee. Shaajaan le qoccoo naaf isa dibataleessa qoccoon illee namni dhugaa rabbiin caanaa ulfaatu qoccoo illee naaf isa. Bari qoccoo nyaata qoccoon jaaladhu walladha jaaladhu dhugaa rabbii. Malo qoccoo jaalattu gara jaalata lakkoofsa koo. Malo gooftaa koo sanuun harkamu. Kin jaalattaati lubbu warri jaalatamne dhugaa rabbii ani jaaladha. Biyyee nyaadhuwan tiijin teessan biyyee haa nyaadhu bakka jirtanitti biyyee isinii haa nyaadhuwan bucheewwan koo I love you wan koo dhugaa rabbii dhugaa isinii fadhe erga duratti yoo jiraattani maala haati isa qoonxofte qoonxaan isa ajoofti qoccoo qoccoo warqee janiidha warqee jedha warqinash Ina jofti yo. Qoccoo ti balaalle. Qonjoo adalla mineen falligoo hidhichaanu ani qoccoon jaaladha. Gabaa keessatti safara sigisan deemu nyaana qabadhaan. Gaarabbi kanan jaaladha malee ijoo alabashaa bitadhaa biddeen oo bitattan dhugaa rabbii alabashaa malee bitatinaa. Maaliyoota maaliyoonyu isa abashaa alabashaa biddeen isaanii bashaa dhugaa rabbii dhugaa Kiristoos. Nagaan oolaa gaka'eetan deema gulantan ifadhee dhugaa. Jabanaan kee akkuma jiru asuma na haa taa'u Gabrieli nagaan na haa oolchu intala balaa eegee qaaqeetirra na haa kutu barreechi. Asumatti jabanaan koo ol kaawwadheetan sa'aatii booda deebi'eetan ifadheetan isheetti mul'ata booda ifadhee dhuga ijoota. Shumatti kaameraa mana madaanii kooti jala na asuma na ta'a isinatti deebi'eetan dhuga ijoo. Salfii naa qabaate asumatti. Nagaan na oolchi abbaa koo gooftaa kee nagaan na oolchi har'a Gabriela kan oolchi Gabriela koo ከዛ በኋላ ከቂጢ በታች ከወገቢ በታች ከወገቢ በታች ከቀልሱ ከወገቢ በታች ከፉርዲሱ ከአርሚ ሙጫ ሳ ፈረንጂ ፈካ